Guyyaan har'aa Maarchii 21 bara 2026 akka lakkoofsa faranjootaattidha. Guyyaa har'aas odeeffannoo sharafa maallaqaa karaa gabaa gurraachaa akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee baankii kamii kan jedhu viidiyoo kana keessatti waliin ilaalla. Kanneen akka Kaanaadaa doolaara, paawundi sterlingii, Awustiraaliyaa doolaara, Chaayinaa heewaan yuuroo, Indiyaa ruupii, Ameerikaa doolaara, Kuweet diinaara, Saawudii riyaal, Dubaay diraam, Oomaan riyaal, Israa'el shekel, Bahareen diinaar, Joordaan diinaar, Kaatar riyaal kanneen kana fakkaatan viidiyoo kana keessatti waliin ilaalla. Egaa sharafni maallaqaa guyyaa har'aa dabalee jira. Meeqa dabalee? Biyyoota kamtu dabalee jira kan jedhu waliin ilaalla. Gamanumaan gara odeeffannoo sharafa maallaqaa guyyaa har'aatti wal wajjin hadabarru. Tokkoffaa irratti kan argannu Kaanaadaadha. Kaanaadaa doolaarri tokko 139 tuqaa saantiba 03 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Kaanaadaa doolaara tokko 111 tuqaa saantiba 42 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Kaanaadaa doolaara tokko 109 tuqaa saantiba 55 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu paawundi sterlingiidha. Paawundi sterlingiin tokko 254 tuqaa saantiba 55 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Oromiyaa baankiidha. Oromiyaa baankiin paawundi sterlingii tokko 211 tuqaa saantiba 38 sharafaa oolee jira. Awaash baankiin paawundi sterlingii tokko 207 tuqaa saantiba 54 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa paawundi sterlingii tokko 200 tuqaa saantiba 79 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Awustiraaliyaadha. Awustiraaliyaa doolaarri tokko 134 tuqaa saantiba 12 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Awustiraaliyaa doolaara tokko 110 tuqaa saantiba 18 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Awustiraaliyaa doolaara tokko 106 tuqaa saantiba 05 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Chaayinaadha. Chaayinaa heewaan tokko 27 tuqaa saantiba 69 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Chaayinaa heewaan tokko 23 tuqaa saantiba 40 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Chaayinaa heewaan tokko 21 tuqaa saantiba 80 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu yuuroodha. Yuuroon tokko 220 tuqaa saantiba 85 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Oromiyaa baankiidha. Oromiyaa baankii yuuroo tokko 182 tuqaa saantiba 80 sharafaa oolee jira. Awaash baankii yuuroo tokko 181 tuqaa saantiba 52 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa yuuroo tokko 176 tuqaa saantiba 83 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Indihaadha. Indihaa ruupiin tokko 2 tuqaa saantiba 04 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Indihaa ruupii tokko 2 tuqaa saantiba 01 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Indihaa ruupii tokko tuqaa saantiba 63 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Ameerikaadha. Ameerikaa doolaarri tokko 190 tuqaa saantiba 78 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Oromiyaa baankiidha. Oromiyaa baankiin Ameerikaa doolaara tokko 156 tuqaa saantiba 99 sharafaa oolee jira. Awaash baankiin Ameerikaa doolaara tokko 153 tuqaa saantiba 29 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Ameerikaa doolaara tokko 153 tuqaa saantiba 01 sharafaa oolee jira. Itti aanu Kuweetidha. Kuweet diinaarri tokko 622 tuqaa saantiba 17 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankii daldala Itoophiyaa Kuweet diinaarri tokko 489 tuqaa saantiba 87 sharafamaa oolee jira. Inni itti aanu Saawudiidha. Saawudii riyaalli tokko 50 tuqaa saantiba 79 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Saawudii riyaala tokko 43 tuqaa saantiba 09 sharafa
sharafaa oolee jira. Oromiyaa baankiin Saawudii riyaala tokko 42.01 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Saawudii riyaala tokko 40.75 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Dubaayidha. Dubaay diraamni tokko 51.92 sharafamaa oolee jira. Karaa gabaa gurraacha akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Dubaay diraamii tokko 44.03 sharafaa oolee jira. Oromiyaa baankiin Dubaay diraamii tokko 42.95 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Dubaay diraamii tokko 41.66 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Oomaanidha. Oomaan riyaalli tokko 496.02 sharafamaa oolee jira. Karaa gabaa gurraacha inni itti aanu Israa'elidha. Israa'el sheqel tokko 61.23 sharafamaa oolee jira. Karaa gabaa gurraacha inni itti aanu Bahaarinidha. Bahaariin diinaarri tokko 505.76 sharafamaa oolee jira. Karaa gabaa gurraacha inni itti aanu Joordaanidha. Joordaan diinaarri tokko 268.75 sharafamaa oolee jira. Karaa gabaa gurraacha inni itti aanu Kaataridha. Kaatar riyaalli tokko 50.65 sharafamaa oolee jira. Karaa gabaa gurraacha odeeffannoo sharafa maallaqaa guyyaa har'aatiif qabadhee isiniif dhiyaadhe kana fakkaata. Yaadaa fi gaaffii qabdan koomentii irratti naaf barreessaa. Obboloonni Beeruutii fi Joordaan jirtan Ameerikaa doolaaraan herreeggachuun dagatinaan isiniin jedha obbolaa kiyya. Qophiin kun yoo isinitti tole laayikii godhaa. Hiriyoottan keessan firoottan keessaniif fayyada jettanii yoo yaaddan sheerii gochuun dagatina. Haga xumura qophii kanaatti nu wajjin waan turtaniif guddaa galatoomaa. Haga qophii biraa yookaan viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaa keessa tura.